jaalala keessattis ta'e jireenya keessattis yoo wal dhagahuun hin jiraanne jaalalli fi bultiin kee humna ittiin dhaabbatu hin qabu. Jireenya sobaa ijaarrattee nama jireenya dhugaa barbaadu waliin jiraachuu hin ulfaata. Sababiin isaa ati jalqaba jaalalli fi jireenyi ati ijaarratte sun waan dhugaa irratti hin hundoofneef gaafa waliin jirtu yoo sitti hin beekamne gaafa adda baatu hamma lubbuun jirtutti gaabbiin quba of nyaataa teessa. Waan lama deeffachuu hin dandeessu. Tokkoffaa jecha afaan keetii bahe. Deeffachuu hin dandeessu. Jechaan nama madeessuurra gochaan nama laalessuutu caala. Lammaffaa onnee baqaqxe hodhachuu. Onnee kee yoo baqaqxe deebistee hodhuu hin dandeessu.